صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، أما بعد، إخوة الإيمان والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا كما وعدنا، akkuma kalee waliin jenne inshaa Allah ammallee deebinee dhufnee jirra. Aayaa kalee jalqabne inshaa Allah xiqqashoo bal'ifneetiin laallee inshaa Allah waan tokko tokko itti daballee hadha fidna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Warusulan qad qasasnaahum alayka min qabl warusulan lam naqsusum alayk. Duba Rabbiin qofti nama beekuun waan guddoodha. Namni nama beekuu yoo dhabaatellee, galmee Rabbii irratti beekamanii galmee namaa biratti beekamuu yoo dhabanillee homaatii miti. Yoo Rabbiin nama beeke, wa takka namni nama wallaalullee homa takka wanni inni namarraa buusu hin jiru jechuu kana aayaan Qur'aanaa kun nutti himuu dhufe. Waraana Nahwand ka zamana Umar ibn al-Khattaab ture keessatti nama du'e muslimtoota keessa du'aa muslimaa naa lakkaahii jedhee Umar ibn al-Khattaab sahaabticha tokko yookiin taabi'a nama Rasuula sallallahu alaihi wasallam hin argin booda sanii dhalate erge Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa. Duuba namni sun deemee lakkaahee galmee irratti maqaa barreeffatee dhufe, galmee irratti ebalu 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 ebaluun fa'atu du'ee jedhee hime. Duuba ammoo itti laalan, namni muslimoota irraa du'e, waraana muslimaa irraa namni du'e nama hedduu. Ammoo hayni inni lakkaahee dhufe ammoo xiqqisha. Hagam lakkooytee dhufte? Eenyuun fa'a namoonni du'an kuni? Warra isaanii bira dhaquudhaaf, warra isaanii sabbarsiisuudhaaf, ebaluu ebalullee du'e jedhanii itti dhaquudhaaf, booya ta'aziyaa itti gochuudhaaf maqaan isaaniitii fi liistiin isaanii, galmeen maqaa isaanii barbaachisaa ture. Eenyuun fa'a jennaan, nama nama keessaa bebbeekamaa, nama nama biratti bebbeekamu qofa galmeessanii dhufanii Umar ibn Khattaabitti himan. Duuba eeganaa katabnaa ashraafa annaasi wa ru'asaa'ahum, namni nu maqaa barreessine kun irra kakkabajamoo namaatii fi nama nama keessatti beekamtii qabu galmeessinee dhufne malee nama kaan hin galmeessinee jedhanii Umar ibn Khattaabitti himan. Duuba hogguu kana Sayyidina Umar jalasa wa baka, taa'ee boo'ee jedhan Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa. Faqaala idhaa carifahum Allah maa darrahum an yacrifahum Umar. Yaa subhaanallah, yoo Rabbiin isaan beeke, Rabbuu ol isaan beekee darajaa shahiidummaa isaanii kennee ol isaan fuudhe, aniin lafarra deemu kun jarri ruuhiin isaanii jannata keessatti qananiifamutti jirti hogguu kana. Aniin lafarra deemu kun Umar isaan beekee isaan beekuu dhabe maal isaan miidha, maal isaanirraa buusa? Eega Rabbiin خالق السماوات رب الكون، ربي سبحانه وتعالى كوام ربيكم، وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ربين أني نما أكت أدان فليسي وهند تك تكان بيكو، yoo Rabbiin sun isaan beeke، Umar isaan beeke isaan beekuu dhabaate maal irraa buusa jedhee Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa. Duuba Rabbiin biratti beekamuun irra jajjabduu, irra guddoo, irra bareedduu wantaati. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jara torban wahii lakkaayan. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillih yawma laa dhilla illaa dhillu. Gaafa gaaddisni namaa hin jirre, gaafa bakkeen dhaqan dhabame, gaafa bakki itti baqatan dhabame, gaafa warra na bishaan na obaasaan hin jirre, gaafa kiisha ofiitii baasanii waan wahii bitachuun, waan wahii shamatachuun hin jirre, gaafa dibaabee qabachuun hin jirre, gaaddisni gaaddisa Rabbii malee gaaddisni wanni biraa gaafa hin jirre san, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jara haala torba qaban, jara bifa torba qaban Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbatan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaaddisa ofii jaratti akka isaan gaaddisa argatan isaan godha jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubbatan. Jara Rasuulli dubbatan san keessa mataan namni jajjabni Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maqaa dhahan jara akkamii fa'a keessa jira? ورجل جل الرسول صلى الله عليه وسلم تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما ينفق يمينه، جل الرسول صلى الله عليه وسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Namicha kennaa wahii kennate, kennaa wayita kennatu kana, wayita inni harka mirgaatiin kennatu haga bitaan isaa quban qabaanne, haga bitaan isaa hin beeyne takkatti. Kennate jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kana jechuun dhoysee kennate jecha. Rabbiin malee namni na argee na arguu baate watakkallee wani naa buusu hin jiru jedhee dhoyfatee Rabbiif jecha kennate. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ol isa fuudhe. Duba nama biraa ka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam lakkaahan keessaa ka biraa ammoo warajulun ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، gabricha Rabbii ka addatti golgola dukkanaa keessatti adda isaa ka namni isan bira hin jirre, ka namni isan agarre, ka kaameeraa fuuldura hin ta'in, ka TikTok irratti hin ta'in, ka live stream irratti hin ta'in, adda isaa Rabbii ofii sidaajaa buufatee sidaajaallee dhabu bakka addaa wahiititti isaa jiru ذكر الله خاليا، Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaadatee, waa'ee Rabbii yaadatee, jannata yaadatee, jahannam yaadatee, jaalalli Nabi Muhammad keessa deeme, islaamummaan kun isa yaachisee, diiniin haalli isaa kun isa yaachisee, haaluma kanaan Rabbiin dura dhaabadhaa jedhee haalli isaa kun isa yaachisee, sodaa Rabbiitiif Rabbiin yaadatee boohe jedhan namni kun. Duuba namni haala kanallee qabu guyyaa qiyaamaa, guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddisni biraa hin jirre san, Rabbiin gaaddisa ofii jala isa kaaya jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni na argee namni na arguu baate sun laalka biraati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qofa nama arginaan gayaa waan mara irra wayyaasu. Ka biraa ka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubbatan keessa ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Namicha intalti gaariin ka ulfinna qabdu, ka qarshiillee qabdu, ka bareedumallee qabdu isa waamtee lakkibboo ani Rabbiin sodaadhaa jedhee irraa deebi'e, nama akkanaallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaaddisa harshii jala isa dhaabaa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Duuba Ramadaanni kunillee kana nu barsiisuu dhufe. Laal, dalagaa dhokattee Rabbi qofti beeku, Rabbi qofti argu. Kanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisul qudsitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jedhaa jedhan: الصوم لي وأنا أجزي به. Soomanni kiyya, jazaa isaatiis anaa kafalaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jazaa salaataa Rabbiin kafalu, jazaa sadaqaa Rabbiin kafalu, jazaa khayriilee biraa, dalagaa khayrii biraa ka ilmi namaa dalagu kana Rabbiin kafalu laa, ni kafala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Amma ka sooma ammoo adda. Soomni هو خاصة لله سبحانه وتعالى. Rabbiif qofa waan hallalcheeffame sooma jechuudha. Duuba haala kanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra isaaf jecha dhoysanii waa dalagan yookiin ammoo Rabbiin qofa biratti warra beekaman Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haala kanaan ol fuudha. Seenaa tokkotu jira. Namni ammallee jiruudhaan jiru, namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala umrii isa dheeressee ammallee jiruudhaan jiru seenaa wayii dubbata. Muhammad bin Raatib Naabilsii irra hedduun keessan ni beektani. Isaantu masjida tokko teennee sheekni imaamni masjida sanii waa natti himee jedhan. Nama tokko bakka fagoo irraa dhufee manaamaan Rasuula sallallahu alaihi wasallam، لبنة التمام ومسك الختام، Rasuula Rabbii argee bakka akkanaa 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 dhaqi, ebaluu ebaluun jannata keessatti bakkeen kee ollaa keennatti qopheeffamtee jirti jedhii itti himii naan jedhee ergaa san bakka kanaan gahuu dhufe, ebalu ebalu nama jedhamu beeytaa jedhee na gaafate jedhe imaam masjidaati. Ebalu eessa ebalu lakkiin dhufa amman agartaani kun hunda san ta'a salaata fajriitiif ammaa dhufaa naan jedhe. Taa'ee eegee nama san wayita inni dhufe salaatee irraa bahee wayita namni gadi yaa'e, aboo dhaabadhu mee taa'i takkaa hajaas irraa qaba jedheen jedhe. Ani bishaaraadhaan sitti dhufe, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam manaamaan akkana naan jedhanii, ebaluu ebaluu naan jedhanii, ani maqaa keelleen beeku, haala keelleen beeku, bakka akkanaa akkanaa naan jedhanii kana sitti himuu dhufe, maali dalagaan ati qabdu ka dhoysitee ati dalaydu ka namni ittiin sin beekne jedhee gaafateen. Inni gaafatee jennaaniin aboo an homa takka hin qabu, dalagaa takka illee hin qabu, waan takka qofa yaadadhaa jedhee laala. Waan an dhoysee dalage. Intala takka fuudhee ji'a 5 gaafa geette deette jedhe. فعرفت أن هذا الابن ليس ابني. Ilmi amma dhalate kun ilma kiyyaa miti ta'uu isaa beeka. Ilmi namaa ji'a 5tti hin dhalatu. Haala kana maali haalli kun jedhee an gaafannaaniin استرها علي إذا أردت أو اقتلني هنا naan jette. Yoo barbaadde, yoo Rabbii si dandeessise asumatti na sattari, yoo hin danda'in ammoo na ajjeesi, akka barbaadde harki dubbiin marti si harka jirti naan jette jedhe. Duuba gabbahee yaadee an amma isii tana gabbahee yoo hime haqa qaba. Rabbiin biratti illee nama biratti illee itti gaafatamummaa hin qabu. Walaakin. Mee waan takka haa dalaguu jedhee waan anaa fi Rabbi qofti wal beeku. Waan namarratti isii salphisee haqa kiyyallee fudhadhee waa hedduu gochuu ni danda'a jedhe. Rabbiif jecha irra dabree ilma kana fuudhee wayta salaata ishaa'ii zambiila keessa kaahee qabadhee deemee, eega namni os seenee masjidaaf masjidatti duude booda masjida dhaqee kulaa masjidaa dura kaahee, salaata namni raka'aa takkaa fi lama na jalaa salaate itti seenee salaatee, an duubarra hafee jira, wayta namni achii gadi bahe anillee boodarra gadi bahe jedhee, ummanni marseetiin mucaa kana eega. Maal namni abaaramaan namni mucaa kana alaggate, eenyutu akkana godhe dahanii alaggatanii jedhee, namni marti irra dhaabatee kana haasa'e jedhe. Mucaan kun abbaan qabuu jedhe an dhufe akka nama hin beekneetitti. Ee, abbaan qabu, hayyaana abbaa ta'aaf jedhee fuudhe jedhe mucaa kana. Nama biratti mucaan kun mucaa guddisaatii kan masjida dura argadhe, jaartii tiyyaa fi ilma isiiti jedhe, akka feetetti illee haa deettu. Ana ammoo isii sattare, satrii an isii sattare kana ana jaartii tiyya Rabbiin qofatu beeka jedhe. Duuba namni Rabbiif jecha waa sattare, namni Rabbiin qofa biratti beekamuudhaaf waan wahii dalage, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka isaa ol fuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan dhageenyetti nama fayyadamu, nama irra dabru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa taasisu. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك خير الأنام، أشرف الخلق يا مسك الختام، عليك الصلاة والسلام.